Zaarani. Zaani zaani zaani, bismillah. Bismillah. Ah, awoo waan natti tolu yaa nyaanni kuni. Maal yoo? Awoo Azaarani bara. saahiba kiyya tokko waan nyaatu hin qabne yaa mana keessa gara duraa wajjin daleena. Waan nyaatu hin qabu mana keessaa dalagaas baatii meeqa irra hin jiruuni. Anoo waanumaan duraan baankii keessaa qabuun as baasee kaa akkana godhee beekte. Waliin deebisa moo tokkicha? Haa tokkicha kana numa nyaadhu. Ati nyaadhu kana yaameetiin dhufa. Haa deebi'aa Manni qaba. isaa asuma fagoo miti. Hayyee. Dhaqeetii warra isaatiif isaa waliin yaamee dhufa. Ati gaafan kakkalee du'a waan itti tolu silaaye. Hayyee. Bishaanuma kana Deebi'aa yoo mee, bishaan dhuga Bishaan soomani diriiraa beekte bishaan Diri, kana diri. diriirsu. Anan gasuun hin nyaadha. Alhamdulillah. Wanti naan ga'u gizeedhaa hin himne gurbaan kun himee amma mee nama maal na yaamame hanga isaan dhufanii saamadha maal. لتحضير بابا غنوج نحتاج باذنجان مشوي، فلفل ملون، طماطم، بصل، ثوم، ملح، بقدونس، Isatti hin jabeeffadhe yeroo. زيت الزيتون، دبس الرمان. Alhamdulillah bareeda. Bareeda. Oo baadhu bakka biraatiin dhaqa. في قناتنا على اليوتيوب. Booda mushbaa biraaf ganda biraatiin dhaqa. Ammaaf naga. Miskiina hafitu. Jalaa deem fidiyoo hafitu dhiis hafitu dhiis lola. Walaas hafitu. Waalaikum salaam. Ramadan Kareem. Akkam? Awoo akkam nagaa? Fayyaadha. Fayyaadha maqaan teessi. Maaliif isaa tanaan garuu har'aan tana osoo firin maaliif dhufte yaa? Awoo garaana nyaattee atumaan Haa. nyaata akkumaan afaan kaadhetti qaxxab jettee na dura dhufte beekte. Haa. Sanumaafin si bira dhufe kaayetti yaa ammoo jirta. Maan jira wallaahi alhamdulillah gandillee mana jirani. Karan kutan. Ganda tokko laalla janiituma isaanis. Akkasitti hara gandaa achi kutanii kaayiti barka ati akkaan tole beetumaan. Yaa wayii furtee duuba. Boo maaliin furaa himeetuma dhiis kaa juuseetumaan akkanumatti taa'eetuma kaati rabbi mukarra jira bar soomana kana yaa rabbi na milkeessi jechuumatti hin jira barka yaa rabbi. Nama na fursisu jeerin. Mukayyifoo manni keenya yoo mukayyifa hin qabdu. Mukayyafaa dalagaa irraas hin jirru ni beekta baatii 4 moo akkana ga'e. Akkasi taanuu na cigta mukayyafaa dhiisitii tanii nyaadhu. Yaa rabbi jechuumatti hin jiraan gaa soomana kana beektee isiin dhufataan jedhanii beektee soomanni waan dhufa. Yeroo soomanni bar riskii waliin dhufata kaayi dalagaa teessaniis gaa baatii meeqa wajjin daleenne maallaqallee way fudhanne koo qabdaa miti. Niin beekaami. Anuu waanumaan duraan baankii keessa qabuun sanumaan baafadhe. Yaadaan bara anuu suma biraan jiraanii beektaatii saahiba kiyya gaate wajjinaan keessatti isaa dabarse. Dhiiroo jeetiin barkaa isa biraan dhaqamu waan maal jiru bara atu ol seenta kaayi. Haa maan dhufee yaa mamma keenya yaa obboleessa maan dhufee manni kiyya mana keeti. Maan dhufee. Maatii miti. Kafira orsigi kitaa kakutu asirratti kafira orsigi. Tolfadheetiin jira bara. Bara yeroonis gaa zaana. Haa. Nyaatallee waan nyaanna oolmaan nyaanna jeetiin Haa. warra kiyyallee hin beektaa qoonqoo mamma godhanii. Aboo Dhufeetumaan si fuudhee warra keetii wajjin gaa nyaata oolmaan furre jeetiin bar dhufe. Aboo silaa Ramadaan ganda keessa deemuu waa gaarii miti gaati. Akkuma ati na gooteen tagaamaatii miti. Sammuma keenya manni kiyya mana keeti rakkoo wayii qabaataa naatii kun amata meeqa wajjin nyaanne. Ayya ayya. Kottuun seenaa mana kiyya seenaa. Ooyiruu Ol seenaa jettee? Warra Jettee kiyya biraa kutan jettee? Ee. Kottuun seenaa. Dhuftanii. Salaamu alaikum. Aboo aboo. Salaam alaikum. Eessaa fidee dhufta? Awwa saahiba kiyya warra gataa. Saahiba kiyya gattaa waqtii tun nama salaamanii. Baara kana laate. Rakkoon qabu. Awwa wajjin nyaannee bara nyaanni waan ati. Odoota kiyya hin balleessine. Awwataa. Furi furi abbaay furi. Furi nyaadhu nyaadhu bismillah. Ayya ayya. Nyaadhu nyaadhu. Furi furi furi. Maal sodaatan gaa nama kiyya mana keeti. Saboota akkaan waan kanatu iyyaan agarre. Wajjin nyaanne yaa naatii kuni. Nyaattee? Nyaadhu haa. Nyaadhu. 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 Aboo naani. Gurbaan anfariiraadha. Akkamitti nyaadhu? Haa beelaa beelaa itti baatee. Waliin aduurraa dhiiroo. Alla gurbaan rumaa anfariira. Waan hunda Aboo. Nyaadhu. Suwaa baabite. Apa ya? Nyaadhu. Nyaadhu gaa. Nyaadhu nyaadhu nyaadhu. Garan taa'ee nyaadhu. Inni yeroo itti. Mana waliin. Maal taati bishaan? Irra naqani irra naqani. Haa soomunaan oolee mi'a. Innaa innaa innaa. Galata. Awwaal awwaalisa awwaalisa. Haa soomunaan isaan hidha waraabni obboleeyyo. Sirri. Waa takka mana keessa. Ajii dalagatte. Ajii dalagatte. Anan gaan reefu nyaadhuu nagaa haa nyaatu. Hanqinni reefu nyaadhuu nagaa. Nyaadhu haa. Kanaan beekaa yeesin dura nyaadhuu. Nyaadhu nyaadhu. Kanaan beekaa nyaadhu. Oo kana gubbaa rabbitti haa bal'isu. Nyaadhu. Gubbaan akkuma dheeraa waan akka waan fuudha. Ati kutteen yoo argaa jira. Kutteen isin jedhe. Amiin. Akka na horsiifte moo? Ta ilmaan biyyaa rabbi qabdi. Sawa ajibaa mee amma keenya. Ta ilmaan tiyyaa dhiirta jaartii biyyaa rabbi qabdi. Laa. Ati yaa quufee isin jedhe. Salee sittiin kan naa godhini. Adummaan nyaadhu naa quufa. Arraa quufee boruuf iddoo rabbi jira. Naa si kan Boruuf rabbi jira. Tabaru. Kanoo akkuma kiyyaatti su'aa fudhachiisuudhaaf as fidde moo kanoo? Laa ani rakkataa gargaaru barre ani gartee miti. Ani odoo ollaan kiyya gartee waan nyaatu hin qabne bira nyaachuun natti hin tolu. An takka baatii takka akkana qoonqoon agarreeti. Kunoo gisee naan fadhiicha kana kunoo maali wanni kana qoonqoo nyaata. Laa kunis oluma kiyya kana gara. Jaartii fi hin qabu inni akkuma kiyyaatti inni noo. Jaartiin nama qabaa oluma kiyya kana gara innis. Yoo maali gaatii maali iddoo akkana Amma nyaadhu waa nyaadha. Nyaadha. Gurbaan akkuma dheeraa kana waa fuudha. Bishaan bishaan keenya qabadhu. Irra buusa. Irra buusii siin jedhe. Waa takkaa waan akkana argachuu. Guuri itti guuri. Itti guuri. Guuri irraa itti guuri. Itti guuri. Jisee moo? Jaartiin tiyya muxaa waa beekte. Moomoo. Mormoon dhuftu. Moommoon eessatti yoo? Wanni kanatti asirra taatu maali? Wanni kana guddoon kana takkaa ijaarraa kennu. Alaabaa daadha alaabaa daadha. Maali? Kun TV jaartiin hin qabdu taate. Aboo waan takkaa yoo min argee beekaa waan akkana takkaan agarree wali. TV laata na laala hadiisaa fi waa hunda TV Islaamaa fa'a Hamilton TV fa'a. Sadii jira. Yaaboo Waa hedduu irraa barate. Oodoo. akka zeedoon. Wana haasawa dhiisi. Ati qoonqoo furuuf dhuftu. Aboo, wannummaa akka- Jaarsa namaa eeguuf dhufte waa furuuf dhufte. Hamilton TV dhageesse. TV Islaamaa. Awwan afursiise gaayi. Akkuma na afursiise kanatti oliin rabbi isaa adeemu yaadaan muraasa isaa rabbi haa guutuu fi rakkataa bakka biraatii qabee akka kiyyaa akkuma kiyyaa kanatti fursiisu jiru kun niin akka. Maal Rabbi oliin haa deemu. Barakkaan jee. Heeruma ta'e dubbachuu jira bar. Yaa Rabbi gubbaa kana ol fuudhi jedhin darajaa isaa ol kaasi jedhin. Aamin aamin aamin. Akka rabbiin kaasee ol fuudhee kaa riskii fi waan ati haajamte hunda kaanii beektaa miti. Akkasin rabbi sitti haa bal'isu kaa oo. Obbo gurbaan haasawa guddataa waa beelaan dhufne. Aamin aamin. Tiyyaa miti boo tanama taga aalima guutuu rabbi sitti haa kennu jedhe Aamin siima. aamin aamin yaa Rabbi. Egaa sirraan hangafee anis na ol fuudhu hameenii Sitti mee haa booddee kennu, tiyyaa. na dura sitti haa kennu yommuu keenya. Aamin aamin. Aamin. Aamin aamin oo si haa Nyaadhu waan ta'u. qaanfatiniiti. Si haa ta'u siin jedhe. Aamin aamin. Amma du'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota amantaa muslimaa baga rabbiin itti isiniin ga'e Ramadaana. Ramadaanuma kanaan hangafee insha Allah yoo rabbi biraan taate dhukkuba kooroonaa vaayirasii COVID-19 kanaas rabbi nurraa haa kaasu. Akkasii obboleeyyan kiyya isiniin jaaladha. I love you. Obboleeyyan. Isin haa jiraachisuun isinii. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota amantaa musliimaa hundi keessan baga rabbii ramadaanaan isiniin ga'een ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullaahi.